Amsa guddaa fi gorsa guddaan isii qaba jechuudha. Yoo masarattuun takhaleessa dhugatti beenu taate, takhaleessa quuqama ummata sabaa sablammoota Itoophiyaa amantiidhaan osoo ummata addaan hin qoodne, ummata rakkateef rakkoodhaaf furmaata ta'utti kan khaleessa akkasitti isii beenu taate, intala qarshii fi baankii fi taankiin isin jijjirre yoo taate naayaama. Dubartii cimtuu khaleessa taankiin osoo hin sodaanne, khaleessa osoo baankii hin sodaanne, hawaasa kana dhugaadhaan ani rakkoorraa hin baasuu barbaada jettee lubbuu takkitti qabdu san qabdii qabsiistee hawaasa kanaaf sagalee tahaa turte san yoo isuma taate naayaama. Yoo ta biraa taate na dhibdee jirten isumamoo nama biraati. Khaleessa beelawaa, rakkataa, dhibamaa, hidhamaa ummata sagalee hin qabneef sagalee ta'utti isii beena, kabajaasaniin isii beena jechuudha. Arraan tana maal taate ni falfalamte moo nutti bitamte moo gaafii bar masarat nutti falfalamte moo nutti bitamte moo nutti jijjiiramte moo maaltu maal ta'e? Dhibeen isii seene kun maali rakkoon? Gaafa dhengaddaa waa'ee dhimma abdii illee fiddee miidiyaa isii irratti dhiifama ummata Oromoo gaafadhu jettee whatever she did, I don't know. Waa'ee siyaasaa waan hin lakkisee jiruuf jecha waa'ee siyaasaa sadiitti hin hiikee ture. Wanni gari immoo akka ati sadiitti hin hiine si gooti. Mee lamatti hiikee takka hambifadhu sin jette wanni gari. Amma sadiitti hin hiikee ifirraa takka gabbuuseeti lamatti siyaasaa san takka naaftu mee jee gaddeebise ifirraa. Waa'ee abdiillee beekaatiin callise maaliif abbaa dubbatu hedduutu jira jee. Garuu amantii irratti immoo qoosaan hin taatu, callisuun hin taatu, itti gaafatamummaa guddaa qabna. Siyaasaan nama hedduutu ekspertiidha. Hawaasni keenya ekspertiidha waa'ee siyaasa irratti. Xiqqaa fi guddaan walii gallaami. Amma kana dhibaa jiru gaafa abdiillee sanaan akkanuma tokkotti miidiyaan Itoophiyaan qabu guddaan suni ni jira yoo fidee maaliif achirratti hidha isa hagaafateetis hiikees isa maaliif isaan fedhuun dhiifaman gaafachisne munaa gabbaatu su'a. Isiin bar nama bar taaziyarra jiru bar isiin taaziyarra jirtii bar. Si galee gumaan siif hin kafalamne bar. Si galee dhiifama bakka biratti haa gaafatu. Bakka birarratti miidiyaan hedduutu jira. Duraan dursee kaayyoon ati isa interview godhuudhaan maali? What's the point? Baranni tokko waan tokko gisee godhu why? Maaliif waan kana ana ta'uudhaaf maali bu'aan jiru? Waan jechuu qabdutu jira jechuudha. Xinxalaa dhugaa yoo taate waan kan rabbiin qalbii si kana yoo xinxaltaate maaliif soof miidiyaa irratti qaalichisu miidiyaa birarratti dhufee dhiifaman gaafanne interviin godhamne interviin maaliif isin godhama? Maaliif isin ofiifuu bar tan miidhamtee bar taaziyarra jirtii bar nuti bar imimmaan keenya haqannee hin fixannee bar nuti namni sabrii imaana nuun jeen jiru bar maaliif fiddee taaziyaa teetirratti miidiyaan 100 jira 1000 jira. Why? You don't have to. Yoo ati ummata kanarraa taate jechuudha. Yoo ati takhaleessa nuti dhugaan ummata kanaaf dhugaa isaatiif dhaabbattee jechuu habeenu taate. Sana achitti hin raagala maaliif? Miidiyaan hedduutu jira. Kaayyoon ati out of nowhere akkanumatti lafaa kaa'amee wanni kun yaadamee godhame. There must be something behind. Waan feeteen hunjeeti. Waan feeteen hunjee. Osoo ati garaan kee qulqullinallee qabaatee waan kana goote ilaalcha keenyatti wanti nutti mul'atu ati waan biraa si mul'ataa nuti dhugaan nutti mul'atu waan biraati sirraa hin maluunni sun miidiyaa keetirratti nama kana fiduu hin malle fedhu haa qaceelu fedhu haa jallatu fedhu haa tolu fedhu haa hammaatu
Ati fi miidiyaan biraa garagara nuti biratti. Sadarkaan miidiyaa biraa qabnuutii fi sadarkaan siif qabnu garagara. Ilaalchi siif qabnuu fi ilaalchi miidiyaa biraatiif qabnu garagara. Osoo miidiyaa bira irratti dhufee bukkisee akka fedhatee we don't care. Masarat tahuu keetiif because kabajaan sii qabnuu fi ulfinni sii qabnuu fi ilaalchi sii qabnu ummata birarraa miidiyaa birarraa adda waan ta'eef. Hojii keetiitu hojii addaa waan tureefi kaleessa. Kanaaf ummanni si mufate. We don't care osoo miidiyaa bakka fedhetti osoo dhufe. Ummata kaleessa quuqama hawaasa kanaaf qabu. Ummata hawaasa kanaaf beelewee nyaata if dhowwee rakkoo fi gaddaa fi gadadoo hawaasa kanaa waliin qoodataa turetti si beeyna. That is why gatii kee wallaalte yeroo gargarii namni yoo gatii wallaalu gatiitti himan yoo inni yaadatu ta'e yoo yaadachuu baate immoo ifirratti dhiisan boodarra walii galaa miti. Kanaaf nuti wanni siin lolleef hawaasni Oromoo wanni si qeeqeef tokko bakki itti si beekanii fi bakka ati if kaayaa jirtutu sirrii miti. Bakka si malutti deebi'ii, bakka keetitti deebi'ii, bakka wayyooma keetii, bakka ulfina keetii, bakka sadarkaa keetii, bakka hawaasni kun kaleessa itti si beeku. Sadarkaa sanitti si beeynaaf. That is what it is. Sun sani. Irraa deebi. Suni sen siifin isa. Waan fedhe achirratti abdiillee haajachuu baatu garuu san miidiyaa keetii irratti dhufuun siin hin mallee. Nama biraatiin malee, miidiyaa biraatiin malee. That is akka hawaasa Oromootti mirgaan qabaa fi maarii yooma no mirgaan qabdu, mirgi ati qabdu ulfinaa fi kabajaa kee ofirraa fuudhuu dhabuudha. Yoo mirgaan qabaa nagallakki isaanii maraadhaa jette nuti hawaasni kun kaleessa lakki dhagaa tokkollee taatu qoree tokkollee taatu uummata Oromoo kanarraa waan irraa ittistee turteef jecha si qabannaa sin jechuuf si dubbanna malee nuti akka feetee ta'uu dandeessa nu achitti who cares? Who minus who? That is you know what I mean? Gatii kee wallaalinii sun sani achitti irraa deebi. Lammaffaa tagara amantii islaamatti as gad deebina. Haya gaafii guddoon sii qaba addee Masarat dabaa kenna. Mee yeroo ati Hamza Ibrahim maqaa amantii islaamaa guddaa kanaan achirratti miidiyaa Sof Umar irratti fiddee ati waa'ee dhimma amantii islaamaa gaafattuuni keessi kee gammachuu si qabaa, keessi kee tasgabbii si qabaa, keessi kee dhibbaan dhibbatti gaafii sanitti amantee wanni sun waan sirriiti jettee bar uumama rabbiin fixraa namaa kannee jira bar waan rabbiin uumaman qalbii tee keessa sii kannee jira. Gaafii tan ara gurbaa kan asirra gaafachuu kiyyaaf wanni si dhaggeeffame jiru xiqqollee rakkoona fidaa rakkoonatti hin fiduu wanni kun sirriidhaa sirrii miti wanni si keessa qalbii keessa deddeebi'an jiru yoo dhugumatti ati waan kana dhibbaa dhibbatti qalbii tee keessa waan takka rakkoon hin jiru jetteetti amante maybe sirrii jirta laa akkasii miti dubbiin keessi kee akka fayyaa hin qabne natti mul'ata achirratti atuu ani ittiin gaafatamuu waan ati asirratti jettuu jechaati gaafii gaaftee dhiyeestee maanootu isaa turte jechuudha. So yeroo ati Hamza Ibrahim achirratti fiddee gaafii amantii islaamaa waan inni barumsarraa hin qabne irraa yeroo gaafattu kaayyoon kee maal ture? What was the point? What was the goal? Maal barbaaddeeti jechuun nu barsiisuu barbaaddeeti moo? Hawaasa islaamaa waan isa dhibe, hawaasa Oromoo waan isa dhibe ka addaan inni Hamzaan baasuuf beekumsa inni qabuutu jira jettee amantee gaafii san isa gaafattee achirra fiddee moo? Kaayyoon kee maal ture? Jechuun bar namni tokko miidiyaan kun osoo miidiyaa kashlabbee ganda bira ummata gartee kaleessa nuti namumatti isaan hin beekne, aadaa fi safuu hin beekne, kabajaa fi dhalootaa fi ootallee osoo ummata hin beekne osoo taate we don't care ammallee irra deebisi ilaal. Akka miidiyaatti mirga qabda garuu mirgi ati qabduu fi hin qabneetu jira akka miidiyaattis. Wantoota hawaasa keessatti qoqqoodamiinsa fidan, rakkoo fidan,
miidiyaan hoggayyuu irraa fagaachuu danda'uu qaba. Sadarkaan ati itti si beeynuu fi itti si laallee fi itti si hubanne kun sadarkaa keetii miti ammallee. Kuni warroota diina ummata jibbinsa amantii islaamarraa qabu, ummata Oromoo addaan qooduu barbaadu, qumaara siyaasaa taphachuu barbaadu, qumaara gartee amantii ummata amantiidhaan addaan burjaajeessee addaan fotteessee addaan diigee amantii ummata islaamaa kana keessatti rakkoo fiduu barbaadu ajandaa isaaniiti kun. First of all, walii galaa miti. So what's in your mind? Sammuu kee keessa maaltu ture yeroo ati Hamza Ibrahim miidiyaa hawaasaa jettee, miidiyaa ummataa jettee, miidiyaa guddaa beekaa wallaalaan xiqqaa guddaan shamarree fi dargaggeen qarree fi qeerroon taa'anii masarat arraan tana sagantaa bareedaa fiddi waan barumsarraa baranu nu fiddi jedhee hawaasni taa'ee si eega. Fakkeenyaaf maaliif kireedita ati qabdutu jira. Kaleessa hawaasa kanaaf quuqamaa waan turteef amantii ummanni Oromoo sirraa qabu amantii horatte. Walii galaami credentialitiin kee amanummaan kee kaleessa ummata kanaaf lubbuu takkitti qabdu deposit gooteeti sagalee tahaa turteef. Kuni maal garsiisa ummata Oromoo? Masarat dabaatuni waan dogoggoraa, waan jibbisaa, waan qoodaminsaa, waan rakkoo nutti hin fidduu je'ee qalbiidhaan kabajee safuu fi aadaa fi kabajaa qabdi je'ee taa'is dhaggeeffataa jechuudha. Garuu ummata amantii islaamarraa beekumsa hin qabne, nama amantii anama fakkeenyaaf ani nagartu kun aksitti godhu kun gaafiilee amma obboleessi keenya Hamzaan Ibrahim achirratti ati isa gaafattee san wallahi jeenomee gaafiilee san hin deebisusiif. Maaliif? Hayyoota beektoota gurguddaatu jira kan gaafii saniin gaafatamuu malee. Kuni obboleessi keenya barataadha. Hatta sadarkaa barataatillee hin geenye afaan arabaa hin beeku sirritti. Qur'aana matsaafa keenya ka islaamaa jechuudha. Qur'aana dubbisuu hin danda'u. Fakkeenyaaf ganaa nama barumsa guddatti haajama obboleessi keenya kun. Walii galaami. So wantoonni akkanaa kun qo'annaa fi qoratama barbaadan. Osoo qo'annaa hin godhin, osoo hin qoratin, ati nama hayyu, ati nama waa beeku, ati nama sammuu qabu, ummata kana bira sadarkaa qabu. Arra Sheikh Jamaal Aliyyi beeta, Raayyaa Abbaa Mancaa beeta, Sheikh Kaamil Shamsuu beeta. Sheekootii hedduutu jira. Arra majlisa islaamaatu jira. Itoophiyaa san keessatti aboo ummata islaamaa kana amantii isaatirraa waa hin barsiisuu barbaada. Takka anillee waan na dhibee jira kan hin baruu barbaade yoo jette kallattiin deemtee ummata islaamarraa imaamota isaanii, sheekota isaanii, nama isaan akka liidaratti qabanii jira. Ummata sanirraa maaliif mee eenyu isin haa dubbisu jettee hin gaafatin? Hamza Ibrahim waa'ee bishaan Abbaayaatii wal qabatee waa'ee siyaasaa ta'e waan barbaadde gaafachuu mirga qabda. San an keessan seenu. Laakiin waa'ee amantii maaliif? Maaliif? Waa'ee amantii maaliif? Sii galee? Waa'ee amantii maaliif warra amantiitiif hin dhiisne? Sii galee? Waa'ee amantii kanaa keessa hin beeytu. Wantoonni inni jedhama ati biratti wanta laafatti sitti mul'atu mala. Wantoota salphaa sitti fakkaatu mala. Dubbiin akkasii miti. Wantoonni inni dubbate suni osoo silaa fuulee qabaate qaatananni dachi tanarraa dhume. Osoo silaa fuulee qabaate dogoggora guddaa dubbatame. Gurbaan akka malee dogoggora guddaa achirra dubbate. Ija amantiitiin yoo waa laalle. Kanaafuu yaa obboleettii too wani na gaddisiise ammaas qeeqa dila kana hunda ummanni islaamaa, beekaan islaamaa, sheekootiin islaamaa, dargaggoon islaamaa, dubartiin islaamaa, beekaan xiqqaa fi guddaan
wanni kun sirrii miti jaanii qeeqa sirratti bananii jiran miidiyaa kanarra bananii jiran viidiyoo san haquu baattee dhiifamallee gaafachuu dhabuu keetiif hedduun daran gaddee jechuu siifin gaddee lubbuu tiyyaafii miti. Namni beekaa jechuun nama dogoggorraa baratee duratti deemu. Dogoggoruun beeki qaanyiidhaa miti. Dogoggora tokko eega dogoggora ta'uu sii himan. Amma waa'ee siyaasa irratti wanni kun dogoggoraa fi dogoggoraa miti namni kirikiri godhee wal amansiisuu danda'a. Wanni amantii Islaamaa kun immoo takka wanni amantii namoota amantii san hordofan hayyoota isaanii biratti wanni kun dogoggora jechuun yoo sitti himame fudhachuu qabda. Eega waan hin beekne barachuudhaaf natti hima jettu hataatu ta'e jechuudha. Yoon taan ergama biraa yoo qabaatte yes you don't care. Maaliif kaayyoo kee guuttachuudhaaf yaalii godhaa jirta malee ati kaayyoon kee ummata Islaamaa ummata Oromoo kabajaa isaaniitii fi amantii isaanii waan isaan dallansiisaa irraa ittisuu yoo ta'e dhiifama gaafattee viidiyoo san kaasuutu nu biratti illee ulfinaa fi kabajaadha. Viidiyoo Sof Umar irratti Hamza Ibrahim intervii goote san ammallee akka obboleessatti kaasinsin jaa. Dhiifamallee gaafadhu. Wantoota akkasirraa illee if qusadhu. Wantoota sensitive ta'an. Wantoota ka gaafatus isaaf hin galin ka gaafatamuufis isaaf hin galin laal ka gaafatus irraan beeku kan gaafatamus irraan beeku. Namni waan beeku tokko gaafata. Takka gaafii san deemeeti qoratee namoota biraa waliin haasawee wanni kun ummata Islaamaa biratti yoon gaafadhe akkamiin laalama? Wanni kun akkami jedhee gaafatee wanni jaa. Arra namni tokko namni amantii biraa qabu tokko dhufee amantii keetirraa waan hin beekne. Amma fakkeenyaaf waa'ee amantii kiristaanaa ani baayibila baradheen beeku. Yoo fiddee achirratti waa'ee amantii kiristaanaa baayibila irraa waan gaafatte annin beeka jedhee achirratti yoon hin bocole hagam takka ummanni amantii ati hordoftu san hagam takka nan rifata. Hagam takka nan dallana. Beekaa amantii sanii osoo jiruu dhiistee yoo ati amantii keetirraa naa gaafatte sirriidha sirrii miti. Hamzaan jechuun nama barata nama ganaa barachuufillee taa'u nama ganaa barumsatti jiru nama sadarkaa beekumsaan sadarkaan guddaa ol aanaa baratee miti nama afaan arabaa sirritti beekuu miti. Naam. Dhiisaa numa dhaggeeffadhaa inshaallah numa dhiisaa. Numa dhaggeeffadhaa isin. Okay. Kanaafuu suni akka nama tokkotti irra deebi'ee afaan ummata muslimaatiin afaan nama islaamaa tokkootiin nama muslimaatiin viidiyoo san kaasi sirriidhaa miti. Yoo masarat daabaa kakaleessa beenu ta aadaa beetu ta safuu beetu ta kabajaa qabdu ta quuqama hawaasaa kana qabdu hawaasa osoo lagaa fi gandaa fi amantiidhaan hin janne hawaasa miidhamaaf kan sagalee turte taate viidiyoo san kaasi. Viidiyoon sun miidhama hawaasa Islaama irratti gaggeeffame. Miidhama guddaa gaggeeffame. Akkamitti jee? Nama amantii Islaama irraa beekumsaan hayyoominaan sadarkaa beekumsaatiin beekumsa hin qabne sadarkaa barumsaatiin sadarkaa guddaa hin jirre fiddee ummata Islaamaa guddaa kana beekaan osoo jiru hayyuun osoo jiru gaafii ciccimaa gaafii gurguddaa gaafii dogoggora keessa nama naqan wantoota akkasii gaafachuun achirratti xiqqeenya nutiif arraba kun kanaaf dhiifama gaafadhu viidiyoo san illee kaasi. Dhiifama gaafadhu viidiyoo san illee maaliif laal kaleessa namni diina ummata kanarraa gaachana ta'e ittisaa ture nu biratti kabajaa qaba. Amantii feete qabaadhu.
laga feetirraa dhufi ganda feetirraa dhufi loqa feete qabaadhu anarrallee borullee sababa kaleessaati miidhaa dura dhaabbachaa turteef kabajaan si qaba yoommoo miidhaa duraan dhaabbadhe jecha miidhama biraa kan amantiidhaan dura fidu taate immoo kabajaan kaleessaati qabdu ulfinni kaleessaati qabdu hundinuu sababa kanatti zeeroo nu harkaata maaliif nu biratti laal amantii jechuun waan ilmaan keenya dura itti dursinu waan haadhaa fi abbaa keenya itti dursinu amantiin waa hunda dura isiitu nu dhufa ruuhiin tiyyatuun kabajaan kiyya kun maqaan kiyya kun ulfinni kiyya kun ilmaan kiyya jaartiin tiyya qabeenyi kiyya hundinuu amantii booda amantii kiyya booda islaamummaa booda wanti islaamummaa naa durus tokko illee hin jiru beeki kabajaan keetis islaamummaa booda naa ta'a beeki amantii kiyya xureessaa amantii kiyya waan isaan hin malle nama waan dubbatuu fi waan dhiisuu hin beekne fiddee achirratti amantii keenya maqaa nu xurreessee nu bocale akka beekaa amantii islaamaa tokkotti fiddee intervii godhuu keetiif dhiifama gaafachuu qabda. Dhiifama gaafachuu qabda. Arraan tana wayin si gaafadha. Mana haakimaa dheete nama gartee niiraalejii tokko nama waa'ee nervii waa'ee sammuu waa'ee hiddaa hin beekne tokko deemtee doktora fakkeenyaaf doktora horii yoo doktora sammuu gootee akka nama doktora waa'ee sammuu namaa beekutti intervii isa goote namtichi sun achirra dhaabbatee waa'ee barumsi inni beeku waa'ee horiiti doktora horii waa'ee sammuu namaa ni gaafatta hin gaafattu bara waa'ee fiildi isaatii mitire gahe isaatii miti Hamzaa Ibrahim waa'ee bishaan abbaa irraa gaafa dhoqqee feetetti barbaadde deemi Hamzaa Ibrahim waa'ee biraa gaafadhu waa'ee amantii isa gaafachuu seeraa miti mirgallee miti adaballee miti mirgatti hin qabdu kana sitti himna maaliif osoo silaa miidiyaa ta'uu baattee akkanumatti individuala waan kee personaalii keetirratti hudhoon kee miidiyaa guddaa namni kabajaadhaan arra masarat waanu barsiisti waanu fiddi ja'anii manguddoon xiqqaa guddaan ta'anii kabajaan si dhaggeeffatan sammuu isaanii keessatti immoo wantoota summii amantii islaamaa keessatti rakkoo tahantutu qalbii isaanii keessatti qicamee jechuu waan kana ati deebisee irraa dhiquu jechuun waan laafaa miti dogoggora inni achirratti dubbate san deebinee sirreessuudhaaf yeroo guddaa nurraa fudhata seriously yeroo guddaa nurraa fudhata maaliif inninis maqaa muslimaatiin